Xalayaa yaadannoo koo. Xalayaan yaadannoo koo kan waraqaa bexellee irratti katabamanii jiran kutaa ciisa koo. Guyyaa tokko osoon isaan dubbisuu yaada koo fageessanii na dhorkan irriba koo. Seenaa jaalala kootii isan dhiisuuf abbale garaadhaa na kaasanii. Yaadannoo koo kaleessaa baasii akkan dubbadhuuf ajaja natti baasanii. Yaadannoon koo jaalalaa. Jaallachuuf jaallatamuun kanan bare kanan beekus durba lama. Ishii tokko argeello lama. Tokkoof kufeen soqo lama. Tokkoof jilbi koo dhagaadha adeemsi ishee kufuu kooti. Tokkoof onneen koo dhadhaadha fuuldura isheetti nan baqa akkuma feete na gooti. Na jaallattus na jibbitus ana mooti. Egaa guyyaa tokko ganama obboroon yoon irribaa ka'u boruun hin baqaqne laftuu dimismisa simbirroota qofa kana laawweer ji'u. Akkuman ol jedheen bilbila kiyyarraa yoon ol fuudhee ilaalu sagalee kililchu naaf bilbilaa jirti. Ishee na jaallattudha ishee anaaf ormaa ani immoo isheef michuu. Bilbilarraa kaasee mi'a hirriba barii maalumaaf na saamta rakkoo maaltu jira jedhee yoon gaafadhu sagalee lallaafaan. Rakkoo numaan jiru abjuun natti dhufte baay'ee na gooteedha hangan obbaafadhu naan jettee natti himuu yeroo isheen eegaltu natti niyyina dara galgalaaf bariin qabu kanatti yeelaltu jedheen osoo isheen haasoftuu bilbila gurra ishee irratti cufee xiqqoo ofirra galagalee ergaa akkas jettu barreessuu fi eegale. Lekkisin barbaadu maqaa kiyyan dhayin namni si fakkaatu iyyuu na biraan hin ba'in. Jaalallati naaf laattu funyaaniin na haa ba'u karaa kee kutadhu ani kan keen ta'u jedhee barreessee itti ergee garaa isheetti jabaadhee osoo isheen na jaallattu ani immoo ishee jibbeen oodee isheerraa fagaadhe. Xiqqoo turee yeroo aduun guyyaa isheen ofii jaalladhuuf yeroon ergaa barreessu ariitiin naaf bilbiltee akka na barbaaddu natti himte ol kaatee bakka teessu. Anis gammachuudhaan uddoo dhiitaa gara isheetti qajeele. Akkuman ishee argeenis qaamni kiyya hiixatee waan baay'ee na kajeele. Isheenis akkas naan jette. Yaa mootii koo kottu akkas goonaa waa'ee walii keenyaa hamtuu akka hin dubbanneef an cufa cobsannaa. Erga ilkaanii irratti si malee na malee jennee tumsiifannaa. Arraba jalatti lilmoo jaalalaatiin maqaa wal waammannaa. Gudeeda keenyattis mallattoo naqannaa. Ati kan kee irratti ani kan koo irratti suura qaama keenyaa mul'isnee bocannaa. Bocannee sin dhiisnu maqaa walii keenyaa irratti katabnaa. Bubaa keenya jalaa jaalalli haa huqqu jaalalli adammaa'u kan qaama koo tuqu kan qaama kee tuqu
tokkummaa keenya argee dhaabbiitti haaraama'u. Gaafa akkas goonu, gaafa waliin boonnu gogaan qaama keenyaa haa ka'u seeliini. Kottu akkasaa goonu anaafis gidduu ormeen seeliini. Naan jettee akkana jaallattu natti himtee anis baay'ee itti dhiyaadhee waan an qabu sin hambifanne mana piizaaf lazaanyaatti gammadee kolfeen ishee faana jiraadhe. Hangan ishee barii kaasee gammachuun koo faara tola gaddan qabu. Abjuun koollee waa'ee masheeti ishee yaaduu hin dadhabu. Garuu guyyaa tokko akka tasaa gaafan argu alaalatti isheedha moo ishee miti jechaa yaadatti. Suutuma gaafan bira ga'u dargaggeessa tokko faana qabdoo taa'u. Wal qirqidu, wal sukkuumu, wal haxaa'u. Osoo garaan kiyya gubatee ciinca'u ayyaan laallattu tuu jedheen bira darbe silaa homaa gochuu hin danda'u. Guyyaa 3 booda garaan koo na yaade waa'ee michuu kootii ishee na jaallattu. Yoon ishee arrabsees, yoon ishee tuffadhees, ishee bifaan illee jaalala fakkaattu. Garaan koo raafamee dhiifama ishee barbaacha yeroon deemu gara ishee. Akkuma alaalaa na argiteen imimmaan lakkuu baddi isheerra lolaasaa surur goote ija ishee. Korojoo harkaa qabdu gurbaa ishee faana dhaabbatutti kennattee. Ergasti barfatee isaa dhufte dhaan jette. Anis iji koo jilba isheetti akkan kufe itti hime fakkaata akkan gaafadhe dhiifama. Miira aariin guungumaa goleen ishee raafamaa. Korojoo gurbaatti laatte keessaa xalayaa tokko fuutee harka kiyyarra keessee miira aariin dubbachaa. Dubbifadhu dhaan jettee. Achumatti na dhiistee deemte gurbaa hammatti dhungachaa. Anis akkuma naasuun na weerarsetti xalayaa isheen natti dhaatte yeroon banu gocha isheen gootu millachaa. Amanuuf natti ulfaate na dhowwateera jechaa. Nagaatti jaalallee koo onneen koo siif dhiqqifattu keessi koo isheen siif boossu yaadotaan weeraramtee nagaatti jaalallee koo si ganeera siin jettee jaalala dhugaa dhiistee jibbaan ishee laaluu kee ayyaan laallattuu taatee bobaa ormaa galuu kee qooda jaalala dhugaa yooti isheetti geesstu onnee ishee walakkaa bofa taatee yoo ciistu akka gaararraa caakkaa jijjiiramuu kee bartee nagaatti jaalallee koo si ganeera siin jettee. Egaa ati sichi isheef ormaa ta'uun dandeessu aantee nagaatti jaalallee koo yaashee xiyya jaalalaan onnee kiyya waraantee. jettee gudunfaa jechoota isheen mamtuu ta'uu koo himtee onnee ishee jabeessite. Xalayyaa imimmaanii dhaamsa dhumaa naaf dhaamtee daandii ishee fageessite. Garuu lamuus hin barbaadu jettee erga isheen natti himtee garaa ishee jabeessite. Onneen koos jaalala waan jedhamu of keessatti ajjeestee awwaalaan geggeessite.
turee garuu ergan bayyaannadhee waggoota lakkaa'e gaafan yaadu jedheen barreessuu jalqabe waan na mudate gattaa'e. Eeyyee gaafan yaadu isheen jibbuu na jaallatti na malee keessi ishee ona. Anaaf ammoo jaalalli ishee jiidhan qabu bubbee bonaa. Jaalalli isheen anaaf laattu nan qirqidu nan shokoksu. Qaqqabni isheen na hoossitu nan suukessu nan bokoksu. Gaafan yaadu eeyyee gaafan yaadu isheen jaallummoo na jibbiti ija koo arguun barbaaddu na arginaan ni jinoofti. Gadda kiyya naaf gammaddee gammachuu kiyya cinoofti. Jaalalli ani isheedhaaf qabu ittiin mirgu ittiin tolu gaafa alaalaa na argan nyaarri ishee gadoo uffatu seelonni isheeyyuu wal lolu. Gaafan yaadu kan na jibbitu jaalladhee kan na jaallattu immoo jibbee kan naaf boossu ciimmaan reebee kan nan feene faana sirbee bitaaf mirgaan wal dabarsee jaalala jibbaan jijjiiree jibbammoo jaalala godhee kan faallaa fala fakkeessee fala koo faallaan geggeesse garaan koo garuu maal fedhe jedheen barreesse yaadannoo jaalala koo isa waggaa lakkaa'ee garaa kiyya na nyaatu. Isinis beektuu laata kan jibbitan isin jaallattee kan jaallattan isin jibbitee waan dhabdan hin fakkaatu jedhee anumaa barreessee raawwatu yeroon gadi ba'u lamaan isaanii abaaboo diimaa qabatanii balbala koorra dhaabbatu.